Alamiti. Wallahi Dabbal kulle natti himatte dhaggeeffadhu anis waan silaatan ta'u numaan gargaara garuu kalee sa'a sanii dhugumatti miitingiin qabaa ture tiktok irra hin jiru sa'a sanii hogguun an argu hangeema gaa feesbuuk irratti hin argeemoota jeetumaan gammadeef keessatti kulle soorii gama kiyyaan handiifama bilidhi. Wallahi ani garuu gara mul'ata. Wallahi gara mul'ata dhuga beekame kiisha kan ki abbaa feete kannete abbaa feete dhiisu mirga qabda. Suni akkasuma yaa. Kiisha keetillee haga bisqaana zarraa dhaaru. Garuu naafi ati hagan si jaaladhu sanii fi tarii hagan si jaaladhu akkasii malee jaaladhu akka biraati. Garuu eda wallahi gara mul'ata haga namni nama abdatu rabbi gadi sin abdadhe ture. Sitaaka Sheekh Abuta Maammee Jabana hedduun abdadhe akka malee. Maammee Jabana Abuta Babar Gariyoor Maammad warra Gastii si guddifachuudhaaf tiktaaka isaanii laayivii sheer si godhatu bara. Waa qabdu ata bara jedhu. Keesaan saa ebalu buuda. Nuti keesaan saa ebalu buuda. Mee carraa mukannaa fa'a. Keesaan saa ebalu buuda. Carraa fudhadhu Hamza. Mee carraa mukannaa. Garuu naman tukin Hamza. Hamza naman tukin. Naman tukin iya carraa fudhadhu kulleetti deemna. Naman tukin. Akka waan nama kullee nama namumarraa asoo jirtanii namumarraa dubbanna hawayii. Jechuun tuqaa biraan tukin gaati cukuttee ta'a hammeenyaa naman tukin normaalaa seemu. Normaalaa seemu malee naman tuyinu. Ayyee. Oke bareedaadha. Geema hullee kamitti laaltee geema hullee kamitti ilmaamtee kamitti eegdee kamitti agartee maal ta'a. Geema kanarratti immoo wanni inni dubbachuu barbaade egaa dubbii tana fudhattanii. Ammoo inni guddaan hulleen mootee jirti. Namni sun irra naannee isii turre aanee namni ammoo fedhii isaati ala waa baasuun dirqama miti namatti aaruun qabdu jeetiin waan ammeenyallee akkan dubbanneen barbaada hulleen. Hayi bakiyya turanii maafanii maal jettee guyyaa birallee si gargaaru waan danda'aniif jecha gonkumaa komachuun qabdu ture galatoonfachuu qabdu ture tanguma harkatti sanatti. Sigalteemi akka yaaniin ayyaadu kana. Wooma xiqqollee taatu eegee injifattee nama sanii garteemi moohinnaan ta'e taate ilma namaa komachuun qabdu. Guyyaa birallee si gargaaru waan danda'aniif dhiisi nam takkallee saayiban keetillee garteemi gatii isaanii illee gadi buusiniif keessattillee hammeenyatti hin qabatini biruma kutiin sin jaan gammachumaan silaa bira kutti irra si wayyeetii yaada miidiyaarra waan jirtuuf ganaa dhuftee taphattan mallee fuula duratti. Hamza kiyya dhaggeeffadhu akkasii miti. Hamza wanni itti na aarse waan saayibotaan kiyya wanni hin jaaladhuuf hin taane malee osoo hin jaalachuuf adde nilleen komadhu ittillee naaru. Garuu nama bootaa guddoo qabuuf akkas na godhuu nama san duratti narraa hafuun na aarsite nin komadhanii ni madhanii qeeqa. Dhuga feetaami. Nin fayyadu badiitti namnitti si muru hin jiru. Badii suma muran suma takomatti muran. Hamza dura isin dhiisi waan isin gadi dura hubadhu kaa. Hubadde. Kuba siin hubanne ilaalaa siin hubanne yoo sirra geesse fakkeenyaaf booy meenaa Hamza gutak. Hamza gutak kanaa dhiisi meenaa fi hullee godhe. Hubaddeetiin jira bara. Bara anis nuti namuma. Weesin qofti nama. Oguta kana sana boy. Okay boy la. Hamza walin somnu la dhaggeeffadhu. Amma kulleen waan qishnaa gootuuf qishnaa nama fakkaatti malee haasawa isiin haasoytee gurbaa tokko Facebook irratti asii kibboo jonte chaqayoo tokko ni beektanii dhiifama naa godha maqaa isaa na yaadachiisaa gara mul'ata. Asii kibboo eenyu. Muhammad Abdallah yookiin Baqlaawa. Biqilaawa. Ani wallahi haasawa biqilaawa saniin dhaggeeffadhe waan kulleen adii haasoytee takka rekoordii godhanii asli fa wajin geemo letter gani zamano fa birjira na pakata ya video na kasi jira hawin kiyya geema nama kuma dibba fi mi tabachu ture hawin kiyya geema mo qofa miti miliyona senu taka miliyona birol dabru do ne barbada ture inni mo na mil ko ne gajaw dala murtela bagezi akka qosaatti gatulle jechisun harora kulle sirri akkanete ni namana akkamete nanji kulleni akka walitti mnalan kullen takka geema beelamaatti illee taphattee beektu tokko naa qabadhu namni isii biraa dadhabbii qabu takka ifaajee biraa qabu takka ammaa mana deebitee ifadde jiru hin jiru tokko lammaffaa eega geema qabatte kana geema kana waa'ee geema kana babbarumaa fi manoo ifachuudhaaf geema xixiqqaa tokko namatti ergattee tattabakaa turte torbaan tokko guyyaa shan guyyaa jaaf malee geemuma xixiqqaa akka nuti taphannu kanaa hun taphattu lam sadaffaa rakkoo akka oromootti girtuus naannoo keenya Harargee kana jiru namni wal qoqqooduudhaaf maqaa waliin moggaasuuf tuqaalee namni waliin tuquusan dhugaa rabbi dubbachuudhaaf nama miidiyaa kana gubbaa jiru keessaa namni tuttuqaan akkasitti hin baay'anne yoo jiraate intalatan isa kana waliin somnu hundi keenya wani beeyne tuttuqaa naannoo keenya heddumaatu kan namni ittiin saayitii wal qabatetti wal jibbee ittiin funyaan wal qabatu san negatiivili waa xiqqoo hin qabdu hangas mara irraa xiqqoo wayyaadha isin okay afraffaadha akka feemasaatti
ummata hangam takka inoo gargaarsa maal maali ani san walumaan beekne gaa sokkee rakkoon qabu garuu tuqaa nama hangam takka abdii kanaas ni agarra hin jiru garuu akka nama miidiyaa kana gubbaa ture nama waggaa sagal waggaa saddeet faas tiktaakii fi feesbuukii gubbaa jirudha intaltatu yoo xiqqaate bara nama hiriyaa maayikii faadha malee achii gadi miti foolorri si haa ta'u dhageettiin si haa ta'u fayyadamni miidiyaan isin qabdu hundi paawar sooshaal miidiyaa impoosatiif baasli maalat bamubaarak baadhafaatee maayikii andi baandi tokko jira kana wajjin okay dhugaan sitti bujiraan goblin wallahi dhugaan sitti bujiraan goblin Jira mirsinna waljis. wallahi dhugaan sitti bujira waan nama arifaa keessa godhe goble bidi malee dhugaan sitti bujira Sanuma. asli dha baadhafaatee fi maayikii dhaan gara si yolle hunda nama beek Haya bakka ta'e garuu waa dabaluu dhugaa bakka. akkasitti mu'an qoy kan dubra asa ya amza sittin kan najarra ifa mana godi wan takka ta fatiha fikirin biye galta sun dubbacha wal to jira ani dage keetin fayyadamne follower keetin fayyadamne kayo tok namni media kan gubba jiru keessa namni waan danda'u fi waan sila media kan gubba namni arga qabutti bu'aan argati go giraate kulleedha waan taraa takkitti tana itti lafaatee itti dhamaatee abo maaliif wal somno yoo dhugaa dubbanne istaraan kulleen kireessitee fi uffataa fi dahamni isin bittee uffate san hin kafalu geemne dasan maal nuti nama geema taphatee argee beekumi ooti qadati qadati dolara kuma dhibbeen bar Daaba maaf diniyaa rumte. koy amza koy amza kishna Holle geemee rumte. Meeraa qofa holle gaafannaa. Daaba maaf itti qofa. amza asoo jira asoo deemna nuti Daaba maaf itti. Daaba maaf itti. koy tanti mana asoo dhugaa asoo jira koy amma Gaafiidha. Laalamman Gaafii nuti dabartan. no gaafummaa nu baraa seen fitanne kun gaafin ta'u koy kutakka ni rumtee maal jechuun kun gaafiidha akkamitti rumti akkamitti rumti ani guyyaa geemaa maaliif mataa gadee qaama dhiqadee uffata aadaa argee uffadee dhufeef namni geemaa akka cidhaatti ilaalla tatti qophaa'ee dhufa fek sobaa kun Hamza nama quraana rabbi mor mobboleessa kiyya. Hamza wajjin na dorgommii seenuu barbaadu. hay akkana dorgommii isa wajjin seennu kanaaf walumaa galatti akka walitti himnaami warabbal kaabaa kulle seenya laal dhageeffadhu wallahi jechi keessatti dhageeman taphanne ni tuttuu itti si kaasanii eega maqaatti fuute geemni siif malu geema miliyeenaati si galee yoo nama amma kadhatu sagaggaalu hattuu asirraa waa kadhatu kan Kullee teenya baatii sadii booda baasteetu maarma gurguddee mee dabbal arraas nu kannaa dabbal hedduu wanni goote laal kullee teenya yoo geema irra deebi'eetu feete irra deebi'a baatii sadii booda kiyya booda godhadhu garuu September 5 illee narraa nafinaanis geeman qaba please narraa nafina dabbal Facebook ani sitti erga geema kiyya naa beeksisi duuba kaayi. koy me dura kana finna kulleen obboleetii ta'e ngatan irraa finna koy kadura Irraafiti. Haya amma carraa gutakka bo. carraan si miti dawbela jira koy amsaayi Mee gutakka kan dubbadha kaabboleessu dubbii baan morkan jaali. amza kulleen akkatti carraa isirra kan nuti sifadhaan jirtu koy gutakka Ani sirra kan nuun deemu wayyaa rabbi dubbii. dhiisi bakka dhimma kullee asu jira dhimma kullee irratti noon dubbatiin kalaas booda dubbatta waan biraa irratti hay Ishi bakka akkana goonu wayyee akka saateefu. akkam Abu Hamzaan addunyaa kanarra faallaa deemuu qaba. Ganaan dubbanne hayi. Waan bareedu dubbadullee hin beeku. Faallaa namaa deemte beekumsa kan qabu sammuu nama garagaltee kalaqamte ol garagaltee kalaqamte yaa lee umrayyaan umrayyaan dubbadda Waan bareedu taatellee maaliif beektaa afaan hin qabde. koy amza rabbii fira umrayyaan dubbadda Fuullee teenya dhaggeeffadhu ati ka'aattis namni tokko beeki nama jaalatutti aaraa baga aartee aara keetis baga himatte namni nama hin jaalanne nama irraan daleene namni beeki itti aare jeetuu hin dubbatu keessaa fi qabatee dhiisa malee rakkoon qabu yoo taphatu feetes ni taphatta abshiir hin aariniiti dhiisa kalaas firraayyee ni hin dubbatinii waa'ee kulli ammoo ammas rakkoota kan sitti maqoo umrayyaan itti aansee laa dhageeffadhu jalqaba edda warri muddatira keetii kulli na dhageeffadhu jalqaba irratti warri muddatira edda waa'ee duballeessan wanta kan sitti marage waan keessaa dha dhufe waan itti yaarqirraa Anta gas takkanaa aarsen jiru wallaahi warra moodate maal harkaa qabu qabaan taasisan hedduu takkanaa aarsanee ta'u ummanni sun gartee warri ati moodeetara itti kan sun dogoggora guddaadha qaban wallaahi. yaa warri moodeetara akka malee si godhee Kanaa goonu laalamma. Amma amza akkam godhe akkuma gaarri mul'ataa jira kana irra deebitee haa taphattu yaada xiyyaa beekama kun. Irra deebitee haa taphattu garuu achi fageessanii ji'a 3 ji'a 4tti haa qabattu san booda ji'a 4 kana keessa maal dalagdini beektaa yaadaan lafa kaa'aaf.
shurrubbaa godhattee daansii faasii wajjin shaggooyyee taphachuu qabdi waliin dhaabbataa dhuftee jechuudha. Laayib irratti olu utaaluu qabdi si galtee teessee gandummaa maarree gandummaa seenuu qabdi. Yoo gandummaan seenne ta'u dirqama gandummaa laaqachuu qabda andhaamsa xiyyaa beek. Yoo gandummaan goona irra deebitan taphattu.